Nageenya. Amiin jettu jedhanii. Amiin. Nageenya. Ammatti maa fudhatte? Gabaasa jedhee. Bismillah. Eewa. Alhamdulillah. Aaxiratti bula. Salaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Koo isaan hin jiraanne isin hin jiraattanii. Yoo qabu. Sagantaan tun hin teessu. Teessu. Isin hin jirtu. Warra jiruutu nu jiraachise. Warra jiruutu nu jiraachise, nu dura jiran jechuudha. Nu dura jiran. Obboleeyyan keenya, hawwan keenya, shamarran keenya. Diin kana isaanirraa lubbuutti kennuu barreemi. Qaaxiraatti kennuun isaanii haarayame. Amma isin qaaxira bulan jettanii irraa ajaa'ibtanii isaan irraan ajaa'iban. Isaan lubbuutti kennanii. Isaan lubbuutti lubbu. Yoo. Rabbiin dandeettii qabu qaaxiraa isaanii keessaa bara haa godhu. Rabbi haa bareechu. Nasiiba qabanii nasiibatti Rabbi garsiise. Rabbi nasiiba isaanii haa kennu. Ilmaan Rabbi haa qajeelchu. Warra dhalee jiru, warra gahee jiru, Rabbi ilmoo haa qajeelchu. Hiree ilmaanii Rabbi isinii haa tolchu. Hawwan keenya, shamarran keenya hiree isaanii Rabbi nu haa tolchu. Hiree duniyaa fi akhiraa Rabbi isinii haa tolchu. Qaama keessan ibidda jahannam irratti Rabbi haraam haa godhu. Ibidda lamatti gubatinaa, Rabbii jalaa isin haa baasu. Obboleessoo, gubattaniiti waa nu bilcheessitanii nu nyaachistan. Ibidda lamatti hin gubatinaa, ibidda jahannam irratti qaama keessa Rabbi haraam haa godhu. Rabbi qaama keessan ibidda jahannam irratti haraam haa godhu. Ibidda jahannam Rabbi isin hin garsiisa. Ibidda jahannam jala Rabbi isin haa baasu. Namni ibidda jahannam jalaa bahe arra ma'asiyaa jalaa ba'a, dinii jala Rabbi isin haa baasu. Warra kheyrii dalagu Rabbi isin haa godhu. Abbaa manaatiif ta qaceeltu haa godhu. Abbaa manaatis Rabbi isinii haa qaceelchu. Ta hiree eeggattu hiree Rabbi haa tolchu. Ta ilmaan qabdu Rabbi ilmaan haa qaceelchu. Ta riskii bal'oo barbaaddu Rabbi isinii haa kennu. Rabbi akka ganda kanarraa feetan isinii haa kennu. Akka ganda kanarraa feetan isinii haa kennu. Garaan nyaate qalbii walitti qabee walitti nu qabdanii, Rabbi qalbii keessa walitti isinii haa qabu. Rabbi walitti isinii haa qabu. Arra gara jajjaba walitti qabdanii jala ta'e. Walitti isinii haa qaban. Walitti isinii haa qaban. Addunyaa walitti isinii haa qaban. Akhiraa walitti isinii haa qaban. Addunyaa akhiraa walitti isinii haa qaban. Ilmii fi imaana walitti isinii haa qaban. Ikhlaasaa imaana walitti isinii haa qaban. Ilmii imaana qabdu walitti isinii haa qaban. Ilmii amala qabdu walitti isinii haa qaban. Rabbiin isin haa milkeessu. Gabroota milkaa'e Rabbi isin haa godhu. Gabroota milkaa'e Rabbi isin haa godhu. Hamtuu isinirraa haa qabu. Ija budaa isinirraa haa qabu. Ija hamtuu isinirraa haa qabu. Tajattan bakka haa geessu. Ta niyyattan firii haa taatu. Ta darbattan haa geessu. Tajattan haa qeebalamu. Ta dalaydan isinii haa qeebalamu. Rabbi ija rahmataatiin isin haa laalu. Ija rahmataatiin isin haa laalu. Bakka yakkatte isinii haa qaceelu. Rakkoo sanii fi sanii isinii haa tolu. Sanii fi sanii isinirraa haa hiru. Sanii fi sanii isinirraa haa tolu. Ta boraatii jala turtee isinirraa haa jijjiiru. Ta gubbaarra baatee eeggattanii isinii haa mallatte. Rabbiin namaa mallatteessaa isinii haa mallatte. Waraqaa gubba baate ta karaa turte daddaffitti haa fidu. Ta gubbaarra jirtuun gubbatti nu haa baasu. Obboleessota jalaa dhiibattullee balaa yoo taate nutti ol hin baasin. Biyya teenyaas nagaya nu haa godhu. Ummata nagayaa Rabbi nu haa godhu. Dargaggoo Rabbii isin haa qaceelu. Aboo aamin jaa, Rabbi nu haa godhu. Wallaahi isin waa afurii kadhatamaa jedhe. Ibnu Qayyim. Lama suuta kadhataniis numa taatii, lama lafe kadhatan malee. Hayyee. Namni waa afur kadhata jedhe. Waa afranirraa lamatti gufataniis numa taatii. Hayyee. Lama dhaabbattee qubarra kadhattu malee hin taatu. Duniyaa fi jannataas numa kadhatta jedhe. Hayyee. Qaceelloo fi dheerina umriitis kadhatta jedhe. Hayyee. Afran sun tanuu. Gaafa Rabbi na qaceelchi naa qaceelchi kadhatte, jannata kadhatte, "Allahumma inna nas'aluka aljannata" jettus numa taati jedhe jannata. Hayyee. Ee kabo. Nama qaceele kadhaa kudhanii uma jira diree mashaa. Hin jiru. Jiru ba. Eega nama hidaayaa fidee dhufe. Nama hidaayaa fidee dhufe. Ooti afaan hin kadhanne jannata dhaqaa waan taatu. Ee kabo shiruma godhuuf "Allahumma inna nas'aluka aljannata" yookaan. Hidaayaa gaafa kadhatte, jannata kadhatte. Jannatatti gufattullee numa taatii hidaayaa jabeessanii kadhachuu malee. Dubarra haaduu gadi guddaa. Dubarra kaayan malee hin taatu. Kanaaf salaata keessa godhe jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Du'aa'ii biraa bar bakka biraa dubbata. Hidaayaa Rabbi salaata hunda keessa godhe. Ihdina siraaxal mustaqiima. Isii tanaan waa hunda qabee deemaa ni jaa. Rabbi na qaceelchi naa qaceelchi jennaan jannataa suma harkatte jedhe. Nama hidaayaa hin qabne kateenyee kadhanne nuti kopheen jannata seennaa Rabbi irraa niin fuudhaa mii niin fuudha kajuu kana waatii mimmaaniin nu kadhatteetii deem jannata seeniin numan ta'u. Way walitti deemti. Waa lama jabeessitee yoo kadhatte lameen hafte lameen san keessa jirti wanni jedhan ibsan. Nama dheerina umrii hidaayaa irra kadhate duniyaan achuma keessa jirti. Duniyaatti gufattullee Rabbanaa atinaa fi duniyaa hasanatan jettullee numa dhuftii jedhan. Gaafa yaa Rabbi hidaayaa irratti umrii na dheeressii kadhatte duniyaa kadhatte jechuma keessa jirti jedhan. Nama umrii Rabbi isaa kenne duniyaa Rabbi kennaafi. Duniyaa sa'a 10 sii katabee ati sa'a 9 yoo deemte maali maanaansi? Yoo. Yoo akkasi godhe. Yoo wallahi. Wallaahi. Oguu garii bara. Ilmaan ummaa tokko tokko fixuu Oguu garii barachi. Mara fonqolaa wallaallee batte karaa irraa. Wallahi wallahi. Umrii duniyaa ama 20 kadhattee umrii ama 19 biraa galte maali ta'a? Yoo taati dubbi. Ilmaan tokko fixuu qabu. Yeroo bishaan Akkasii Rabbi nu haa qaceelu. Rabbi nu haa qaceelu. Rabbi nu haa qaceelu. Nuufis Rabbi haa qaceelu. Nu qaceelchee jannata nu haa kennu. Umrii nu dheeressee duniyaa nu haa kennu. Duniyaa umrii barakaa qabdu wajji Rabbi nu haa kennu. Umrii barakaa qabdu Rabbi nu haa kennu. Duniyaa umrii barakaati wajji jirtu Rabbi nu haa kennu. Namni gariin kan ofumaa kee duniyaa kadhata beektaa hogguu fedhe. Namni hogguu irraa jabaatte beektee yaa Rabbi si qaba doolaaraan qarshii nan gadhiisi jeeti halkan kadhachaa bulee boosuma tana gachiisee boo koottaa ganama ni awwaallaa jaa. Hogguu garii akkas akkas. Hogguu garii akkas akkas. Rabbi san irraa nagaa nu haa Amiin. Rabbi nagaa nu haa baasu. Amiin. Nu haa milkeessu. Amiin. Qiyaadiyyoota keenya kanallee Rabbi haa milkeessu. Amiin. Rabbi haa milkeessu. Amiin. Warra Rabbiin amaanaa itti kennee ammoo uummata dura jirtan kana. Rabbi isin haa qaqqabsiisu. Amiin. Isin qaqqabsiisee isin qaqqabsiisee isin haa qaqqabsiisu. Amiin. Isin qaqqabsiisee uummata isin haa qaqqabsiisu. Amiin. Osoo isin qaqqabne gandii anu haa qaqqabnu. Hin ta'u. Taatu kun waan dura jiru kunis barsan. Ee. Amiin. Allahumma Ati amiin. irra dhayte irra sii dhaqa gantiin. Ee wallahi billah. Ee wallahi. Itti sii haa qaceelu. Amiin. Sheekha ganda sii haa qaceelu. Amiin. Ganda sii haa qaceelu. Amiin. Qiyaadaa keessan qiyaadaa seenaa qabdu Rabbi sii haa Amiin. Qiyaadaa lakkoofsa amataa qofa qabduumi. Koo amata meeqaa namni sun as ture amata qofa Rabbi sii lakkaa. Amiin. Ya Allah. Qiyaadaa hujii isaa Rabbi sii haa. Ifin tuffatina uumaan harka. Ee jedhan. Ifin tuffatina. Ifin tuffatina. Waliis hin tuffatina tana. Anta walii tana sheekha sujjaa. Sannaa jaa. Ifin tuffatina. Ani beekamu. Laal. Akkana baarree fincaanii tuffatan. Yaa baarree. Numa jeetan. Ee jee. Laal. Qabbanti tun gaariimi. Ee. Amma wayii akka qabdan malee silaa wayiin hima. Qabbanti tun gaariimi jedhan. Ee. Qabbana tanarraa. Laal. Akkanan jiina. Qabbanti tun fuuldura kee yoo jiraachuu baatte duyda duubaas hin jirtu ni jirtu. Qilleensi fuulma duraan si dhufa. Jiraachuus fuulma duraan beektaa bara hogguu si bubbise. Boo duubaas numa jira qilleensi beekta. Yoo fuuldura kee hin jirre duyda duuba qilleensi jiru maal irraa caqabta? Bitteedha. Qilleensa duubaa duyda si bubbisu takkaan dhage. Akkana jechuun gandi nagahuma tattaa'u jira. Allah. Naam. Naam. Obboleessoo Rabbiin tarkaanfatee Rabbiin isin tarkaanfachiisee nullee Rabbi haa tarkaanfachiisu. Nutillee warra qiyaadaa fi beeku Rabbi. Amiin. Warra himatu qofaa mi warra beeku Rabbi nu haa Amiin. Aboo dalagaatii nu dalaysiisa jedhan. Dalagaa nu dalaysiisa sheekota keenya du'aata keenya dargaggoo warra Rabbiin ammaan tana ummata kana hunda qalbii isinirra kaa'e qalbiin akkuma Rabbii jirti. Amata qofa isin isaafu jirran seenina. Guyyaa amanni kun isinirraa guutame isinitti ichi ba'uu teenya. Waan isinitti himamu ta'a. Lakkoofsi isinii qabne dhumu jira. Lakkoofsi isinii qabne Ee dhumu jira. Dhumu jira. Hojiin isin daleeddan immoo dhumaan teessu. Ee. Wallaahi isin. Kaan bakkatti walitti himnutti waliin himna. Rabbi isin haa jajjabeessu. Aamiin. Rabbi isin haa jajjabeessu. Aamiin. Rabbi isin haa gargaaru. Aamiin. Bixaanaa saalihaa isin haa. Aamiin. بطانة صالحة في الأمة وفي الدعاة وفي العلماء وفي الإمامة. آمين. هند خيسا بطانة صالحة سنيا. آمين. بطانة صالحة سنيا. آمين. خدما زمنتي أدى أدى بك غرغراتي يا رب الرخيسنس بك جرتنتي ربي بطانة صالحة سنيا. آمين. يا دا هقول بوها ورد بري قلت خنا قفن سينا. إذا كنت شفتي يا دبيوتا. نمو ما تقدم قدم. لو الله كل شيء كزملا وجهك قبل. نميو وهما يتهيدا. Namni wanni namni itti hidhamu tun hundi itti gaafatamummaa qabdi. Isinitti na deebisee beekaa tanaa. Amma fudhadhee nuun deebisa. Ittuma oof. Hanga rabbi si keessaa fixuttu. Rabbii subhaanahu wa ta'aala waan jenne ta inni gatii keessaa nuu katabu rabbi nu. Gatiitti nu haa godhu. Gatiitti nu haa godhu. Ta jijjiiramaa nu haa godhu. Liqaa kana liqaa jijjiiramaa rabbi. Awoo jara keenya tana numaan dubbadhaa. Dubbadhu. Natti jettee kana. Boodatti hafnee uummanni Mahammad nu bira dabre. Yaa warri social media kana quba qabdanis. Warri rabbiin kaa oofee kaa miila irri isin godheef wahuma gartanii dhageessu. Wahuma gartanii dhageessu. Awoo ifirra cabnee jirra jara. Hoomacha ta'an. Ukkana jettees haa. Ukkana jettees. Ee haa. Numa beektan. Numa beektan. Rabbiin warra nu dabre nu haala qaba. Biitti bakka teenya tanan jirtu. Biitti bakka teenya tanan jirtu. Diiniinis tarkaanfatte jira. Tokkummaanis tarkaanfatte. Wal jaalalaanis tarkaanfatte. Abootti sahaa xuraahatii yufsiduuna fi ardi yoo jiraatanis nurra haa. Balaa rabbiin abbaa balaatti rabbi haa. Amma booda hin dandeenyu. Kurmaana ramadaanaa jalqabnee beeku. Isumarraa eegalle. Nuti immoo qophii ramadaanaa jalqabne. Hin dandeenyu gara keenya nuuf gaya. Eeha. Balaa abbaa balaatti rabbi haa oolu. Warra gandaa fi gosa gosaan nama qoqqoodu rabbi qoodama isaa dachiin tun hin fuutu bakka qooda rabbi haa oolu. Rabbi dandeettii qaba. Dandeenyu islaamni tokko. Wallaahi namni tokko. Aboo gubbaan tun rakkoo. Jala kanaaf bal'oo beeku. Ee jalli bal'aa. Karaan kun asiin fagoo malee asiin ol dhihoo jara. Wallaahi asiin ol dhihoo. Karaa dhihoo kanaan warra ijjatu taane malee. Bakka saniin nu geesse. Rabbi tartiiba nutti haa godhu. Rabbi tartiiba nutti haa godhu. Aboo qilleensuma deemu jala warra fannifamu rabbi isin. Wallaahi isin jedhe. Ummatuma achii fuudhanii tunis fe'atu hahuunis fuudheetuma. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata sabaata qabu. Ka rabbitti amane rabbi nu haa godhu. Ka dhugaan rabbitti amaneetiin jala deemu rabbi nu haa godhu. Aboo warra qushaashaa qushuf qura taa'een guure rabbi nu haa godhu. Namni waan guddaa qaba kaayyoo guddoo qaba islaamni. Bani aadamii yoo asura kanaan gureette hin dhumu. Hin dhumu wallaahi. Firi takkan bareedu amma nu guureetiin bareecha jettuun sumaa hafa malee ilaa yoom malkaa. Warra tarkaanfatu rabbi nu haa godhu. Yaa rabbi aamiin. Yaa rabbi aamiin. Yaa rabbi aamiin. Yaa rabbi aamiin. Waan hin dhiifadhe na dubbachiistani. Ee bagaan dubba. Firii rabbitti nu haa. Ee rabbi nu haa qeeba. Yaa rabbi aamiin. Yaa rabbi aamiin. Subhaana rabbika. رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام على النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم وعلى عباد الله الصالحين. ما شاء الله. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Shayni keenya hedduu du'aa inni godhee gaadachiisee Dhaamsaa waa guddaa. Dhaamsaa kadhaa waa hedduu takkallee tan hambise hin qabu. Taasiin booda irruma buufna malee otoo hangana dhaabne ni Ni geesse. geesse. Kanaafuu gaa rabbiin danda'a sheekha keenyaa rabbi ol nu haa godhu. Akkuma lafaatii dheertuu qabanitti lafaa isa hunda rabbi irraa haa galu. Lafaatii rabbi irraa haa galu. Rabbi isii irraa qeebalee haa jiru. Umri isaanii rabbi nu haa dheeressu. Waa hunda warra sababaa ta'ee kheyrii hunda sababaa ta'ee gadhaabu rabbi nu haa godhu. Karaallee rabbitti haa baasu. Waa hunda namni wal dalagee walii dalagaa beeku. Namni wal dalaguu beekuu gaarii ammoo wal dalaguu irraa takka laa dhaamsima sheenuu dhaame kun. Wal dalaguu jechuun tanuma. Akka biqila irraa harama haramanitti waa hedduu namarraa haramuun dhaamsu wayii namarraa haramaa beeku waan hin taane. Kanaafuu nutis warra waan hin taane akkuma qaalii isaanii kana fudhattee irra haramu Rabbi nu haa godhu. Amiin. Waan hin taane warra qabus Rabbi nu haa godhu. Amiin. Haawwan keenya akkuma inni du'aa godheef Rabbi nu haa gammachiisu. Amiin. Hafeefillee Rabbi haa araaramu. Amiin. Maadda araashii sheeyni maadda araashii qabnuuf jedha shaadi. Kanaaf akkasi sanillee mee quba qabaadhaa jee dubbatee reefullee nu dhaamee jira boonaaniis. Ni danda'a kaafe kana Rabbi umrii nu haa dheeressu. Amiin. Aduuta Rabbiin jannata nu haa kennu. Amiin. Asiin dura duutee fi taamma dhiyeenya haa duutee Rabbii firdoosa haa kennu. Amiin. Walumaanuu warra jara keenya gammachuu tanaa waliin garre. Maanguddoo teenyaa gabba gammachuutiin hangafi abbaa Seefuddin abbaa Ibraahiim jara kanaan qabee hunda olu keessa haa tursiisu. Amiin. Akkas walumaan Rabbi nu haa tursiisu. Amiin. Isin warra sababa waan kanatti ta'ee gammachuu tanaan dhufe kanaaf gammachuu isiirraa dhume Rabbi isin haa kennu. Amiin. Gammachuu akkatti ilaa qiyaamatti uutu Rabbi isin haa kennu. Amiin. Dhaabbatu Rabbi nu haa kennu. Amiin. Kan harkaan diigame nu haa kennu. Amiin. Namni yoo Rabbi jecha dalage walma qabamti beeka. Laala ogguu ati Rabbuma jecha taate wanni hin tolle hin jirtu wanni kunni waan Rabbi jecha ati akka tolte Rabbi isin haa tolchu. Ni waan Rabbi jecha ati zakaa taate Rabbi isin haa tolchu. Amiin. Takkaa ganda kanaatti hin turne baga sheekan itti tursiiftan. Ee. Asuma warri sabaa itti taatan hunda keessan dhiira dhala Rabbi haa milkeessu. Amiin. Ganda Rabbi isin haa milkeessu. Amiin. Zaakiin nu haa milkeessu. Amiin. Jaablatiin nu haa milkeessu. Amiin. Sheennasii baafii sheekan hunda Rabbi nu haa milkeessu. Amiin. Waqajuu hunda Rabbi nu haa milkeessu. Amiin. Waan jiru hunda akka hin jirre hunda Rabbi isinirraa haa qabu. Amiin. Waan Rabbiin ni jirti yoo qofa isii taataa. Amiin. Waan Rabbiin taane isinirraa haa dha'umsa. Ka Rabbii taatu isiitti haa taatu. Ka Nabii keenyaa taatu isiitti haa taatu. Amiin. Ka Nabii isaa keessa Quraanaa keessa Quraanaa keessa barreeffame hundi isiitti haa taatu. Amiin. Ammoo balaa Rabbiin akkuma hafuurri keessanuu haa didu. Amiin. Hafuurri keessanuu kan Rabbi haa godhu. Amiin. Akka laalcha Iisaa ilma Maryam. Akkuma laalee waraana dajjaal barra hangi ijji isaa geessu akkuma laalee hafuuruma isaa kanaan dhuma jee. Laalchumachi laalee kanaan balaa isin jala yaadu hunda akkasii warra isin irraa xuluttaatu Rabbi haa godhu. Amiin. Isin laaltan hin taane jettanii dhawama haa taatu. Wanni isin haa taatu jettan isitti haa taatu. Amiin. Isheen Rabbi nu gammachiise Rabbi nu haa gammachiisu. Amiin. Namni hoggaa waliin jiru gisee hundaa'u wannummaan islaaminaan tun wal qabadhaa jettuun namayyuu waan waliitti maxxansu qabaatee. Hogguu kophuu namni tokko lallabaa ooluu miti. Hogguu namni shan suumin si imaama jiran takkaa imaama hin taaneen jiran khayriin haa fitan. Kitaree. Naa kitar wanni hin juufan. Gisee takka imaama bakka takka bakka hedduun taa ture. Kophuu qofa imaama tokko durooti isaa salaachisu akkuma fedhetti waluma qabna duruma na keessa kaa'e. Akkasitti eegal imaamni si kaduraa kan hin jeen tanaafi. Gosh. Kanaafuu gisee hundaa'u nuti waliin jiraachuun sheekan kullee isirraa wal jaalachuun isin wal jaalachuun waan islaaminaa tabareecharra. Yoo namni gamaa gamana gisee hunda gungumaatuma oole akka dursanitti dhimma keessa gad aadaa oole ummata kaallee akka tokko godhudha taatee. Aaqila hundaa doome isaa. Aaqila hundaa doomee akka ta'uu dhabaa beeka. Kanaafuu durirraa qabne takka kabiirummaan of keessan keenya kabiirummaa walillee rabbi nu haa dha'umsa. Kabiirummaan tun beeka. Wallii kun haa beeku wallii wallii baha waliin beenye haa hin beenye tokko dhiibinsi nu hin jiru.